Kun immoo Naayil yookiin laga Itoophiyaarraa gara Masrii imalu Abbaay jedhamuun beekamu. Layni lamaan kuni laga jannataati kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Arba'u lanhaari min anhaari aljanna. Anniilu wal furaat. Layni afur laga jannataati. Ithnaani zaahiraani wa ithnaani baaxinaan. Lama mul'atanii duniyarra jiru. Lama dhukatanii samii keessa jiru. Wa amma zaahiraan lamaan mul'atanii ardirra yaa'an fanniilu wal furaat. Laga Abbaayii fi laga Furaat. Furaat jechuun laga Iraaqiin keessa yaa'u. Madda ifaa biyya Iraaqii fi naannawa isheeti. Wakadhaalika Niil laga Abbaay yookiin Mormor. Layni kun akkamiin laga jannataa ta'e jennaan asliin isaa jannata irraa maddu jira jedhan ulamaan. Ulamaa'ni gariin immoo akka laggeen jannataa yaa'anitti yaa'a. Hin citu, hin gogu, hin dhabamu. Jannata ardi tana jannata godhee biyyoota keessa qaxxaamuru hedduu qallabee laggeen amala laggeen jannataa qaba. Kana ulamaan bal'inaan irraa haasayan. Rasuulli Rabbii raajii dinqisiifannaa kana samii duniyaa keessatti argan. Sadaffaan laggi beekamaan hadiyyatun ahdaahaa li rasuulillaahi hadiyyaa Rabbiin Nabi Muhammadii kenne wahiya al-kawthar. Bismillaahi ar-rahmaani ar-rahiim. Innaa a'xaynaaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwa al-abtar. Rasuula Rabbii akka hadiyyaa kennaatti kurfeessee laga jannataa keessaa tokko kawthariin kenneef. Laga Kawthar gad taa'ee yoo ani biyyee ashawaa isaa dhahu warqitu keessaa jiga jedha Rasuulli Rabbii gaafa san sallallahu alayhi wasallam.